Keessatti itti qofaa miti. Waldhabbii raafama siyaasaa keessa ture keessatti hooggantoota olaanoo qabsoo harkaa qabanii fi biyya gaggeessu jidduu waldhabbii turte ulamaa'onni gurguddaan hangammaa isin hin beekne waan lafaan beeku. Sadarkaa magaalaa Finfinnee irraa eegalii waltajjii araaraa walitti fiduu keessatti, walitti dhiheessuu keessatti, biyya tana hin diigina, isiniin diigamti, isiniin jaaramti jedhanii ilmaan isaanii kan yeroo san hooggansarra jiru gorsuu keessatti, waltajjii guddoo dhimma nageenyaa gaafa barattoonni gaafa naannoo Amaaraatti barattootaa fi masjidatti gubuu fi naannoo Mooxaa waan dalagame arkitan, gamtaan ulamaa Harargee waan san xumuruudhaaf abbaadha. Ani barreessaa waan hin tureef cufa dokumentii godheen qaba. Gargaarsi uummata sanii guurame gama tola ooltummaatiin, waltajjiin araaraa tan magaalaa Finfinneetti taasifame hooggantoota isa ulamaata keenyaatiin, baasii warri yeroo sanitti baase as keessa jira. Qarshii hanga marii sanitti baafamee waltajjii araara biyyaa walitti fidanii gamtaan ulamaa Harargeedha. Gamtaan ulamaa'onni baha Oromiyaadhaa dubbii san fixan hangammaa seenaan Oromiyaa irratti galmaa'ee jira jechuudha. Hojii araaraatii fi hojii tokkummaatiin hojii biyya ijaaruu keessatti, raafamni siyaasaa akka karaarraa jallatee uummataa fi diinis hin galaafanne taasisuu keessatti, hooggantoota olaanoo ifitti yaamuu fi bira dhaquudhaan gorsuun karaa qabsiisanii waan silaa isin miseensonni hundi quban qabne hunda gaggeessuu keessatti, manguddoo biyyaa, ijaarsa biyyaa, jaarsa hayyuu namni dhagahu ta'anii bakka jaarsummaa, bakka caalimummaa dhaabbatanii waan isaanirraa eegamu bahatanii jiran jechuudha. Mariin araaraa ta fakkeenya isin himne sun sanfaadha. Qabxiin biraa qabatama haala yeroo deebisanii uummata san utubuu keessatti, utubanii jalaa nafni manatti ijaaranii, mana ijaaruu qofaa miti, waan nyaatanii dhugan dhiheessuu keessatti qaa'inni keenya Sheekh Aadam koree olaantuu isaaniitiin waliin akka Sheekh Muusaa Su'aalaa, Sheekh Ahmad Watar, Sheekh Muhammad Hasan jira. Namni yeroo san sochisan akka kaka'umsaa fi walitti dhufeenya godhu godhee dhufee jira, nu keessa jira. Yeroo sanis beekamaadha wanni kun. Qabatama haalli yeroo jijjiiramaa kun boodarra maal haa ta'an? Akkam nu wayya? Akkamitti yoo deemne wayya? Gara miidiyaatiin, gara tola ooltummaatiin, gara ijaarsa uummataa fi dammaysuutiin, gara diin kana da'awaa rabbii tana bakkaan gahuutiin, keessattuu bidda'wati watta'aliimiin maal nu wayya jedhu labsa bahee ture. Hawaasni majlisni ilmii barsiisu hundi, sheeyni kitaaba qaraa'isu, khaxiibni minbara irraa dubbatu ganda san barsiisuu dirqama kan jiru labsa baasan. Darsiin bifa mijaa'een haa deemu. Kana keessatti yaadannoo yeroo dhihoodhaa kan ta'u maaddaa haraashii kan majlisa sheeka keenya sheeka guddaa Sheekh Adam Tuulaa irraa jalqabee arra iddoolee yoo xiqqaate 50 ol baha Oromiyaa keessatti babal'atee hangammaa gaggeeffamu jiru gamtaan ulamaa'ii labsa isaan baasanirra dhaabbatee hojjetamaa jira jechuudha. Barnootaan waan lakkooyni finnu miti. Ji'a madarsaatiin, ji'a halaqaa ilmiitiin, ji'a ulamaa'ota bakka namni hin qabne sheekotii qubsiisuutiin deemanii bakka kamtu irruudha, masjida kamtu imaama hin qabne, ganda kamtu sheeka hin qabne, ganda kamtu nama barsiisu hin qabne jaanii osoo manatti hin galin raawwachuu turan. Gabaabsuuf dirqameen jira. Abbaan sagantaatis dhihaatee na gubbaa dhaabbachaa jira. Nin xumuraa, kallattii fuulduraa kaaseetiin dhaaba. Ciminni ture, walumaa galatti cimina ture, hanqina ture. Hanqina kana cimina dilaan isinii kaasu kana haa godhannu. Hanqina nutti jiru hangammaa kan furamin yookaanis kan furmaataaf jiru wal dhageessifnee deemna. Tokko, hanqina guddaa gamtaa kana harkaa qaburraa akka barbaachisutti miseensota ulamaa'otaa fi du'aata akka barbaachisutti hangammaa waliin gahuu hin dandeenye. Alhamdulillah, baay'ina qabna, humna namaarratti hojjechuun nuuf hafa takka. Humna diinagdee yookaanis galii waa takka illee hin qabu gamtaanii lama. Inni sadaffaa, haarayoomsa gama seeraatiin, hayyamaatiin biiroo banatee hojii idileedhaa eegaluu dhabuun hanqina ture furmaata eeggata. Gama kaaniin alaaqaan rasmiin isaa fi Oromiyaa ulamaa'ota gurguddoo, ulamaa'ota akka biyyaatti jiran, alaaqaan hariiroon bakka tanaa fi bakka san walitti hiitu cimsuu keessatti hanqinaan nu hafa. Gama biraatiin alaaquma zoonota Dirree Dhawaa, Harargee, Hararii kana walitti hidhanii marii idilee geggeessanii hooggansa idileedhaa yookaanis marii idileedhaa oofuu keessatti hanqinaan nu hafa. Gama kaaniin uummanni ce'umsa yookaanis saffisaan deemu jira. Sadaqachuttis fooqii ijaaruu gahee jira, masjidaa fi madrasaa fooqii ijaarrachuu jira. Dirmachuttis ummata bira dhaqu jira. Ulamaa'onni akka barbaachisutti warra garii irratti osoo hin laalle tokkummaan ummata dura tarkaanfatanii, waman laa yataqaddam yataqaadam akkuma jaansan, bakki sanis xiqqishoo qoybuu barbaachisaa. Gama biraatiin fi caalami tasawwuraatirraa gara caalami tasarrufaatitti bahuufis nuufafa, gara hujiitti sossoohurraa nuufafa. Akkuma karoorsuu fi gaggeessuun barbaachisu, haarayoomsa gaggeessee dubbii qabatamtuu safaramtu takka dalagee, gamtaan ulamaa bakka isaa akka biyyaatti qiyaadaa isaa, marji'a isaa gad lakkisuu dhabee taa'uu qaba. Akka gaafa amma dura qabsoo keessatti duursa turre, eega majlisa hundeessine ni laafanne. Eega majlisaa kan akka waan kaayyoon gamtichaa majlisa jijjiiruu qofa ta'etti laaffanne. Gamtaa fi majlisni addaa jabeessuu qabna. Dhaabbatichi kuni waan hafe gara fuulduraatti karooricha irratti itti deemna. Hanganuma fala rakkootii fi karoorichi maali, sodaan jiru maali kan jiru sirnumaan kaa'ee, yeroo waan gabaabbatteef asumatti dhaabuuf dirqameen jira. Galatooma, ulfaadha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Inshallah, akka karoora keenyaatitti sagantaa keenya inshallah silaa dura Sheekh Aminiin ture. Sheekh Amin waan xiqqoo nurraa dhibaawanii dhufanii jecha rakkoon isa mudattee, amma isaanis nu dhufanii, garuu duudumaan gara marii muudamatti deebinee kalimaa sheekaatis yoo boodaan fannee hedduu gaarii na fakkaata. Akkam jettan? Akkasiirra gaarii mi? Inshallah, gara marii muudamatti deebina. Sheeyni keenya Sheekh Muusaan as nu haa dhufanii Sheekh Sawwad bira. Kursiin silaa bakka jiran irraa dubbatu waan taateef hedduu walillee oofuun nu barbaachisu, ammoo Sheekh Muusaan dirqama nu dhufuu qaba. Inshallah, gamana Sheekh Muusaa kara waltajjii dhiyeessine karaa marii muudamatti deebina inshallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Teessoo teenya teessoo barakaa Rabbiin nu haa godhu. Teessoo karoorri isii galma ga'u. Har'a waan ajaa'ibaa akkuma barreeffamnetti xumurre. Inshallah, marii bareedduudha. Baarakallahu fiikum. Gara marii muudamatti dabarra inshallah. Akkuma reefu jalqaba irratti, duune hafnee jechuudhaaf har'aan tana gamtaan ulamaa wal geesse. Bakka sheeka keenya, sheeka sheekani, Sheekh Adam Tuula, Rabbi rahmata haa godhu, jannatul firdoosi Rabbi isaa haa qananiisu, hojiin isaa akka addan cinneef bakka wal buusaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala khaliifaa lafa tanaa nu godhaa deemu, khaliifaa sheeka keenyaatis bakka buufachuudhaaf marii jalqabnaa inshallah. Sheeka keenya Sheekh Musaaf kennina. Sheekni keenya Sheekh Musaan wal duraa duubaan inshallah marii nuuf dhiyeessaa, gama isaatiin dabarsin dabarsa. Charjii hidhateetaniif. Ibiddatti qaba. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Obboleeyyan ulamoowwan, abbootiin teenya، إن شاء الله أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، إن شاء الله نحن مستعدين لإقامة الخليفة، bakka bu'aa sheeka keenya. Arraan tana إن شاء الله walgayiin keenya kuni, takkaahuu mariin keenya kuni, hulaa banamte tana akkamitti cufannaa, biligaa banamte tana akkamitti wali qabannaa. Silattuuhu namni hoggaanii fi guyyaan isaa gahee addunyaarraa ka godaane tahe, akka aadaa teenyaatti illee duunee hafnee takkaa jira. Ammaasi alhamdulillaahi, Rabbii guddaa galanne haa gayu, duuneesi hafneesi ta Rabbii dhufte akhira godaane jechuudhaaf namni jiru waan jiruun dhiisu. Tanaafuu duuba إن شاء الله ra'asalmaaliin keenya, kaayoon teenya guddoon ta'arra mu'tamarri keenya kun irraa godhame, akkamitti hulaa san cufnaa, eenyuun nurraa cufaa? Sheekni gaa hujii gaa ra'isa keenya namni hin beeyne arra ka himnuufi hin jiru. Hujii sheekha keenyaa san ta'ee galamte san eenyu galmaan gahuu danda'a? Eentu obsa qaba? Eenyu dandeettii qaba? Jennee ciniinnee ilaaluu edoo hin ta'in ni beeyna. Duuba namni bakka sheekhaa nurraa cufu inshaa Allah akka kiyyaa fi akka ulamaa teenyaatii fi akka hizbii bal'aa keenyaattis ani namni namni ani jechuu deemu namuu ishaaraan qubni gamuma isaa deebi'ee jira. Sheekh Ahmad Watar, Sheekh Ahmad Usmaan Mahammadiin ja'a. Sheekhni duraanis barataa sheekhaati. Wamaa dhaalika ammaasi sheekhni itti aan duraanis itti aanaa sheekhaan nuu tule, ammaas isumaa bakka isaa sun nurraa cufaan ja'a. Sheekh Ahmad Watar nu haa tahuun ja'a. Maal jettan jechu? Allahu akbar, Allahu akbar. Haya, akkaan jee sagalee beeyne, sagaleen salaal sagalee beeyne akka sheekni qeebalame, akka sheeka nuu qeebaltan. Namni sheekan qeeballe silattuu hin jiru. Mee harkaan mirkaneessaa, mee harka habaasu lakkaawaa. Guutuu manaati. Alhamdulillah, sheekni keenya insha Allah guutuu muutamaraa takkaahu guutuu walga'iidha harka guutuudhaani nuu dabree bakka sheekaa nurraa cufe. Rabbi umrii isaa dheereessu, humnallee Rabbi haa kennuufi, Rabbi haa gargaaruufi. Nullee namni itti quufnu isa waan ta'eef umrii dheertuu Rabbi haa kennuufi, Rabbi nu haa jiraachisu. Ammoo sheeka akiramees Rabbi haa toruufi, saddeettan jannatarraa Rabbi haa qooduufi. Aamiina, aamiina. Kuni taate jechuu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hidhatuu hin danda'u. Bakki qaalimaa hedduu itti dhiyeessan, bakka yaadni namaa garagaraa jirutti qaalimaa hedduu dhiyeessuun nama barbaachisa. Bakka yaadni namaa hundi tokko tokko namaa hoggaas faayidee irratti siinee haasisne hunda ga'umma sheeka keenyaa Sheekh Ahmad Watar quba laatanii jiranii. Dhiyoo tana eega sheekni keenya akhiraman booda Feesbuuka gubbatti gaafa muftii Oromiyaa jechuudhaan muudaman, sheekni ani dadhabeetiin jira, bakka kiyya Sheekh Ahmadii jira, Sheekh Ahmadiin bakka isinii buusaa je'ee meeshaalee ture waan san viidiyoo gaafa san waraabamte namni as baasee Sheekhan armayyaama. Sheemamu ni finnaa jechuudha. Balama seena. Dhaabbii xiqqashoo. Haya. Sheekaas dhiyeessineeti. Sheekaas dhiyeessinee akkasii haa harkan akka aadaa isaanii sun ka. Islaamochi badhiisinillee. Inshallah kalimaa sheekana Sheekh Aminis eeggachuu jirra jechuudha inshallah. Marhaban. Sheekni nu dhiyaataa. Sheekan dhiyeessaa. Sheeka dhiyeessita. Afdura sheekan dhiyeessu. Sheeka dhiyeessu isheen. Marhaban. Akkuma sagantaa keenyatu eega marii muudamaa gaggeessine booda haasawaa dura taa'aa waliigalaa muudamaa nuuf taasisan inshallah. Sheekan dhiyeessaa. Sheekni takka armaan dhufu. Marhaban jamaata al-Islaam, laalga ammaasi eegaanii fi hujiin bakka geesse sheekni ni armarratti akka nuu dhiyaate. Sheekaas akkasii agartanii eduma agartanii beeytanuu armarra nuu dhiyaate. Akkasi kalimaa takka yookaan kalimaa lama, kalimatan muujazaa armarratti kan nuu dubbatu sheeka afeerra insha Allah. Akkasii afeerra. Achii miidhaki. As armaa dhufanii. Dabarsa. Inshallah. Gamtaan ulamaa duraanuu dura taa'aa qabdii, itti aanaa qabdii, nama tokko qofaatu nurraa kute, sanuma akka buufachuu barbaanna malee ni jiran inshallah. Shakiibaa inshallah shiir barakallahu fiikum. Himiif kaa, himiif kaa. Itti aanaa kunoo sheekha Sheekh Muusaa So'aalaatu jira. Bakki jijjiiramne inshallah. Sheekni kan Sheekh Muusaa So'aalaa gamtaa ulamaa keessattis itti aanaa ta'uudhaan Lajnatu Deem sheekha tanfiizii bira. raawwachiisuu keessattis ra'iisa akkasuma itti aanaan isaanii jiru Dr. Lamaaf mootummaa ibsanii jira inshallah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكي نتقويت رئيس الأعلى وقال رئيس العام كمتان لما كاسا كبا كوري كبا اتعانا لما برئيس قسمة قدوة كوري ولدت رفتي مريتي فودرو ما لكته نمرتيس أما بكي بنا خليفة شيخ آدم بكه ولقلني إن شاء الله ليس فودرو كسب جرا هم أنا نبي جيسا كوري شيخ موسى دا bakkuma Sheekh Aadam Sheekh Ahmad Hayyannee kan caasaa achii gadi koree qabaa koree sun walitti dhuftee akka ta'u tartiiba gootee kamara yaamtee riifoormii yookaan jijjiirama jirus wa jiraat jijjiiramni jiraachuu baatu gara hojii akka seentu yeroo biraa ta'a jechuudha. Akkasitti walaa hubannu amma muftii Ra'isa Aalaan filatame gara waltajjiitti nu nyaatanii Sheekha nuuf. Osoo toosiyaa sheekaatti hin dabarre jidduudhaan kabajamoo aalima guddaa fi daa'ii beekamaa miseensa koree hojii federaalaa majlisa federaalaa itti gaafatamaa daawaa fi barnootaa biyya keenya sadarkaa federaalaa itti gaafatamaa daawaa fi barnootaa dhimmi kun isa laallata dhimmi kun isaa waan laallatuuf ulamaa'in kun isaa waan laallattuuf sheekha guddaa fi jaalannu Sheekh Amiin Umar gara waltajjiitti dhiyeessinaa falyatafaddal mashkuura. Sheekni haa dhufu. Kaasa. كلمات شيخنا الربع ثم بنا ليس ليس ثم بنا ثم هذا كله ليه تاني سلا Haa dhufu haa dhufu. Sheekni haa dhufu. Tiyaanoo dhaquu jedhaniin. نادي زي تاجر على دقيقة ما شان هكي هذا بقى أوكي شوفون dirqama. Dirqama. Maaltu siin ta'in? كرسي شيخ Lakki anaan ka'a. Maaltu siin ta'in? هذا فوجته ها فوجته سنتا Mana marii guutuutii miti. Inni inni guutuu inni mirkaneessu takka illee barreessa mirkaneessa barreessaan bakka jira. Amma itti aanaa Ati mirkaneessu jetta lakki itti aanaa mirkaneessu jetta itti aanaa mirkaneessu. Hayya ni goona Mee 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 afi afi afi. Kun afi. Sheekh ati taa'i sheekh ati taa'i taa'i ati. شيخ isa ummata isin kaayyate Allah namaa isin kaayyate Alhamdulillah. Alhamdulillah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا أيها المسلمون إني لست أفضلكم ولا أولاكم أني خنرج على جرا شي آدم إجرا شي آدم بالا جرا نما غرغدا جرا أني على غيثن انتاني أبوليين دورسا نما برا أنا متي خبرا خنال سنينجا لكن أمو جبار دا jechuudhaan isin hin jaa malee namni narra gurguddaadhaa jira kakunoo shee Adam Tuulaadhaa shee Adam Baallaatu jira shariika shee Adam Tuulaadhaa nama guddaadhaatu jira ani immoo gartee akkasii hin taane obboleeyyan akkanan godhinaa jaaladhaa anaa miti yogguu kan shee Muusaa qaddamuu qaddimuu qaddimuu shee Muusaa ana dura ani marii deedhammaas akkasii wajjin uzrii naa godha ani uzriidhaan isinirra barbaada ayyee. Gaarii silaafuu nama muudama qarabbii jaalatus kanuma kasheerii tuqu kana qabamu osoo hin fedhu hin danda'u osuma jedhanurra kayan kana muudama shari'aa islaamaatti sanuma ikhtiyaarri keenyaan taha ka ulamaanii taha ka sheekaatis osuma dhageenyu sheekni arraa bakka duraanii itti aana ture kanuma isa dura jiruutu gama akhiraa deemee arra fuudhee nama biraa yaamuu dura dabarsinee bakka waan keenyu Waruma duraa ol hiisinee bakkuma isaa jira ra'isuma keenya akkatti baafnee itti aanattis itti aanattis ra'isa harkatti haa baafnu jedhanii an duraan walumaa fi walumaaniin cufee ra'isaa fi itti aanaa walumaan harkatti haa baafnu waan jedhaniif Sheekh Musaa Su'aalaa bakka isaanii jiranii duraanis itti aanaa turanii Sheekh Musaa Su'aalaa itti aanaa gamtaa ulamaa Harargeeti harkaan mirkaneessa. Sheekh Muusaan Su'aalaa abbaan keenya hayyuun gara madrakiitti akka nu dhiyaatan. Amma muudama finnee jira alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Alhamdulillah. Nuti warri arra muunne kun akkamitti ulamaa'ee teenya tana kaddamnee daleessifne kan jedhu nu yaachisuu qabaa. Galatoomaa Sheekh Miin Ibroo gara waltajjiitti dhufee haa nu eebbisuu haa banuu akka jiru beeka beektu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربي ولدت وهقبه خير والدت هقبه فتنا نور هقبه يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا الله يا ربي الله ربي أمانة الخير يا ربي وهقب سيس خرال النبي وهقب سيس ربي ولن وهقب فتنا نور هقبه بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام. Ayyee inshallah itti aanaan sheeka keenya Sheekh Musaa Su'aalaa kalimaa gabaabdus nu kennanii muudama biraa jira ka duraanuu isatti hasaasannee biraa qabnu sanis lafa nu kaanii inshallah gama kalimaa Sheekh Amiin itti dabarra inshallah. Tawsi'ata qaba. مرحبا، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيه ربين أكفين نواتو علماء ربين أمريها إيريس أكفين ربي نواتو. إيه ونين نجي چوده متني جئنا أنجا أمال سيتن uramaadha kumaan reefu josani ulamaan tuni armaadha armaa biyyaati waan bitti jala deemtu yoo jala deemne wallaahi oomisha gaarii oomishna, diin keenyaas bakkaan keenya, ejjennoo teenyaas bakkaan keenya, diin keenyaas itti amanuu qaba, kabajaallee namaa fi rabbi birattis ni argannaa. Duuba wanni niin ji'u akkumaan reefu juusani yoo nuti wal jala yaane bareedaa taha, yoo ba'aa walii godhanne, yoo wal dhageenye, akkuma Umar bin Khattaab je'e namni dhageeyan ammoo jala deeman inninis quraanaa hadiisa jala deemuudha. Waani qaceellee jirruun inshaa Allah nuuf gargaartani nu cinaa dhaabbattanii reefurree Sheekh Asaboot akkanuma jaan. Yommoo ilmi namaa wanta fuun oolu karaarraa maquun oolu yoo jallina nu agartan humnaanis siyaasaadhaanis arrabaanis dhugaadhaanis karan nu deebiftan. Eega ja'amee jire laal addiinu annasiihaa waan ja'ameef diinii walii yaaduudha waan ja'ameef namni wal hishootu namni wal sodaatu namni wal qaanfatu deemee ejjetee ejjenni isaa bakka hin ge'u ejjennoon isaa bakka hin geessu namitti isii hishootan ilmoo irraan dhalanii jedhan. Nuti wal hishoochuu hin qabnu, wal qaanfatuu hin qabnu, wal sodaatuu hin qabnu, dhugaa walii himnee wal jala deemuu qabnaa. Tuni murtii taakka. Lammaffaa ammaas wanni irra wal dirqinee itti wal jala deemnee yoo nu duraa taate dhugaatti walii himnu laabudda quraanaa fi hadiisa ta'uu. Quraanumaa fi hadiisni sanuu laabudda alaa fahmi nabiyyi وأصحابه تو هدو من من قرآن خني هجان سا قرآن خني هجان سا حديث ولكن ليس على فهم النبي وأصحابه. قرآن أكن جيمي أكما بران فسرت، حديث أكن جيمي أكما بران فسرت. يوم رلال يلقوا الجالن بيتين يعني أن جن دين كين يبكان كين يجن نما تكو هدراتات إدون قانيسني نسيها يا دودافك أمنا يو نسياتنا النوقبمي أهلا وسهلا يوخين التوالجيني لغاتهمني أمة الراقبو رقمنا إلى يوم قبرون فتان نما قبرون فتان بيا قبرون فتان قبينيا قبرون ما نسا دونو مرة يفتي قبرون فتان أمو خبيرة خرام لي خبية قبشيسو دنيا تيز قبرة سيقول آخرت اللي أدمت دنيا أمنتي سرورك آخرت اللي قبرنا مقول إلى يوم من نما خينيا تخيجي منامي نما نما خينيا تخيجيبو وان دين هنتين دين قبسيسو بدعا دين كقول وان هنجر فرقا خان كرا قول رقا وليهمني وللراقب قبنا قبرون فتان كبيرة قبرون فتا الدنيا رحمة قبرون فتان الدنيا أسمر سراها قبرون فتان كبيرة أمو قبرون فتان دين إنما قبرون سو قبرون من سا دنيا مي آخرت سر نفط تنافو ونين جتشو فدي جنا قد بيتيار مي أوتو أسديما إن شاء الله أما سونين جتشو فدي إن شاء الله بكنوتك أويته شيخ خانو مكة شيخ كاين موكامي يلا القى حملة تقول أدبي حملة جيزة شيخ شيخ نور شفنو سم بكا خاين الحمد لله ربي بكا نواجيو أما سوني نينجا تشوفن شيخ شيخ نتشي كنتي هدو قمنا خانا يبكا تقولنا يو جنة خايوتين يا إرتك آتمني علماء كينيا خانا يو خم جا خان كان يو عالما خانا يو بكتنا عمال جنو إدو إني بكنا هنار كني خانو راها فوجرا واني سكنتان لالخايون تقوتاتي ديفما ولي قدا نما توكو خاكنا برد تاني جرا خريج جامعة إسلاما وما ذلك تخصص خان قبو خان هيوم ما جنا قبو لجناتنا خي صاحب ثاني وانين تانيف أني أكانجو شيخ محمد أصبوت تقاو شيخ محمد علي برو خريج جامعة إسلام مدينة مستشار شيخان وهاتهون جاء الله أكبر الله أكبر من أمني شيخ محمد علي برو تقاو شيخ محمد أصبو تقاو خريج جامعة إسلام مدينة مستشار قال لا مستشار الرئيس بالتاوي دونتين مستشار قال قال مقامتا علماء خنا انتهنا نتهنا منجو ما هركا مركنيسا هاي هركا لك أول تقم هايا ما نقول لأنه دبره أكسي جاهي إتام ربي نوها قدو بكان نوها جيو توني ناها بتكشوتك مرحبا وننا في مال سيتن كل شيء إذا هنقفني لا تمالي هنقفني كل شيء لا تمالاتو يوتني والله لم تزقى أجائب متاتي هنقفني كل شيء نجي قبليسو إدو نجي نجرا جماعتي والجي خنا ولن نقبمنا نمجاوا ما عند راشا خنا نركنا كل شيء دا والدينسي هنقفني سيدا نجي ركتو نجاي ربي بيا خن نجاي ربي نوها خن نجاي نما نوها خن نجاي بيا نوها خن ديغا خينيا نجاي هاغول لافي نجاي هاغول بياس نجاي هاغول بكان نوها غيو أما سي مؤتمر تكاهو والجي خينيا خارا مجاهد كشاتك خوان برباچ سن الرخاياجي خيو إسا قرتني في خايون إساتي في نيان إسا والانفكان مالف نمتك لا شيء ولا لكن قلب إنسان ينسى بلو أكما يفكا بسني أكما وان بلو يفكا بسني تي ولمان دعائي قوتني في أمو ربي تيابل لسنجا دين دنيا قبو ربي آخنو فينجا دنيا دين قبض ربي آخنو فينجا عمري اللي ربي تياخنو فينجا المان ساتي علم ما تهنينجا لا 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 ديرتساني علم ما ربي آخنونجا Umraa umrii dheertuullee Rabbi haa kennuufiin jaa. Duuba gaa insha Allah waan kana gaggeessineef insha Allah naa jiraadhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Kanatti aansuudhaan insha Allah sheeka keenya Sheekh Amiin Ibroo dura taa'aa ulamaa fi ta'liima Itoophiyaadha. Akkasuma ammaas miseensa gamtaa ulamaa insha Allah gama sheekaatiin isin dabarsaa. Falyatafaddal mashkuuran wa ma'juura. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. علماء تخينيا وهند درا Eega sheekha keenya awwaalle waliin agarre Rabbi sabrii isinii haa kennu. Rabbiin sheekha jannata bareedaa ofii qabu san Rabbi isaanii haa kennu. Bakka majliisa isaanii san masgiida nabii keenyaa ka Madiinaa sallallahu alaihi wasallam ka takkaa eega isaan duniyarraa deeman tajaajilli isaa addan dhaabbatin san akka san Rabbi haa taasisuuf. Walgahii har'aa hatattamatti gootanii qaawa argame cuftan tana ta barakaa Rabbi isinii haa taasisu. Waa hunda dura ulamaa'ota keenya guyyaan har'aa kun guyyaa taarikaati. Guyyaan har'aa guyyaa seenaati illee. Guyyaa gaafa nabiin keenya deeman sallallahu alaihi wasallam sahaabonni marii godhanii Abbaa Bakrii bakka buusan guyyaan kun guyyaa san fakkaata. Abbaan Bakrii osoo bakka nabii keenyaan bu'in khaliifaan tahin jabeenyi isaa ka iimaanaatii fi ka horii isaa karaa Rabbii keessatti baasutii fi jabeenyi isaa san qofa ture. Jabeenya hooggansaa sahaaban Abbaan Bakrii ni beekalleen seeneewu duuba. Waan ajaa'ibaati beekaa. Abbaan Bakrii wayta bakka nabii dhufan sallallahu alaihi wasallam ciminni Abbaa Bakrii jabaan gama hooggansaa achi beekame. Wallaahi law mana'uunii ciqaalan kaanuu yu'adduunahaa alaa ahdi rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam laqaataltuhum jedhu. Yeroo amriin akkasi wal seente san qaa'ida jabaa murteessuu danda'u. Yeroo rakkoodhaa murteessee keessaa ba'uu danda'u. Warri silaa jabaa jedhamu sahaabaa keessaa akka Umarilleen dachiin amriin rakkifte. Kayfa tuqaatilu naasa Abbaa Bakriitiin dhufee jee. Guyyaa jabaa san jecha jabaa san jeen Abbaan Bakrii jayna gaafa jaahiliyyaa luyna gaafa islaamaa jeen du. Akkasii bar jayna jaahiliyyaa luyna islaamaa jeen. Wallaahi law mana'uuni iqaalan kaanuu yu'adduunahaa alaa ahdi rasuulillah sallallahu alaihi wasallam laqaataltuhum. Ogguma xiqqotti ilaalen alimtu Abbaan Bakrii haqarra ta'uun naa gale jeen. Namni nama hoogganu dirqumaatu as baasa. Sheeyni keenya oduma isaan didanuu uf dura kaaye ulamaa'iin gamtaan Harargee Bahaa jechuudha. Insha Allah wanni Rabbirraa kajeelu akka Abbaa Bakrii san yeroo isaanii akka Abbaa Bakrii san Rabbi nuu godha jennee kajeella insha Allah. Kanaafuu hawaasa keenya har'aa ulamaa'ota keenya taarika dalaydan dubbiin islaamummaadha wal harkaa fuudhuudha. Sheekha awwaallee guyyaan har'aa meeqa afraffa moo shanaffa? Afraffa? Guyyaa afraffatti kasna durallee hujiin takka addan dhaabbatin hujiin sheekni irratti du'an fuula rabbi isaanii deeman itti fufuun isaanii dubbiin sun akka itti fufiinsa qabaattu guyyaan har'aa kun ragaadha jechuudha. Kana wanni godhuu qaban. Har'a guyyaan kun isiniif guyyaa seenaati, guyyaa taarikaati. Isin har'a laaffiftanii ilaaluun ni mala. Dhaloota dhufuu fi warra uf duubatti ilaaluuf guyyaan har'aa guyyaa seenaati. Guyyaa taarikaati. Baga Rabbi isin waffaqe, baga duunee hafne isin jechisiise, ulamaa'ota hedduutu as keessa jira. Namni akka walirra guddaatiin umrii walirra qabuun beekumsa walirra qabuun akkuma isaan reefu Sheekh Aadamii jira ka umrillee Sheekh Aadamii dhiyaatu akkuma isaan jedhan san malee inshaa Allah biyyi tun abadan aalima irrallee qullaan taatu nama isii hoogganarrallee qullaan taatu har'allee borullee duba. Biyyi tun Harargeen bahaa fi dhihallee tahee qiblaa Oromiyaati barnootaaf salaataami. Salaataami barnootaaf qiblaa Oromiyaati. Eega gaafa baallii tana abboonni keenya akaakuyyoonni Gaafa Sheekh Ahmad Basiiraa fa'aa irraa kaasii, Sheekh Abdallaa Tuqo irraa kaasii, sheekkota biroo Sheekh Musaa Addeelleen, Sheekh Abdallaa Waleensoon, achi dabraa sheekha birollee an umriin tiyyaa fi haasofni kiyyallee hin dhaqqabne. Eega baallii tana gaafa san fuune nam tokko baallii nu harkaan fuunee beeki, baalliin harka keenya jirti. Isin ulamaa'iin kun akka beeytaniin isin yaadachiisuudha akka yaadattan. Baalliin ilaa irraa harka keenya jirti. Zamana dheeraa isin beeytan kana ilmiin Wallo, Daawwee turtee zamana garii Jimmatti dabraa sheekota Abbalti, zamana garii Arsitti dabraa Abal Mahaasin amna dheeraa tana marfattee baallii fuune nuti. Warra baalliin bira turte irraa nuti. Hanga irratti baalliin teenya dabarretu. Qiblaa taa'ee qiblaa Oromiyaadha barattootaaf qiblaa Oromiyaa taatee manxiqaan tun keessaawuu Harargeen bahaa tun. Qiblaa taatee ilaa har'aa baalliin harka siidhaa jirti jechuudha. Ulamaa'iin har'a jiru baallii sanirra tiisuu qabatu. Baalliin nu harkaa baanaan kunnee beek. Baalliin nu harkaa baanaan kunnee beekitu. Tanaaf ulamaa'iin rakkoo dila reefu Ustaaz Zaakir asii rakkaa'u jiddumattuu dhiifamallee naa godhaa. Ilmotti abbaan ilmotti waan hinaafu Zaakir kana rabbi barakaa isa keessatti haa godhu duuba. Ni hinaaftanii xiqqoo? Bismillaahi waan hinaaftan jeetii yaada. Eessa jira mucaan kun? Kottu mucaa du'aayin si godha kottu. Mee dhiifama malee naa godha. Sheekh Musa mucaan kana rabbi barakaa keessatti haa godhu. Wallaahi nulleen eega asii gallee hin rafne. Keessaa mucaan kun hin rafne duuba. Rabbi isa haa guddisu duuba. Barakaa Rabbi isa keessatti haa godhu. Qabeenyaan beekanii dhabaa waldeen mucaa isa haa guddisu. Rabbi barakaa isa keessatti haa godhu duuba. Wahumaaf hin jee aaminuma na jalaa jaayise. Wahumaaf hin jee ani. Waan isin irraa hir'isu hin qabu mucaan kun. Rabbi barakaa isa keessatti haa godhu. Ifaajee tana baalliif dhufte tana rakkoo reefu inni lakkaawu san Yeroo ummanni Itoophiyaa itti rakkatee qaawa dhabe akkasii beeki qajeellotti hulaa dhaban keessatti fatwaan asirraa baatu furmaata taate ummataaf duba. Kana bar jiruun har'allee borullee rakkoo dhuftuuf furmaanni as jira. Ulamaa'ii asii bira jiratu. Rakkoo amantillee ta'e ta hawaasallee ta'e. Namni biroo akka inni itti hidhame hin beeka waan inni hidhameen hin beeka amma san ju'ullee hin fedhu. Dura namni ummataaf hawaasaaf furmaata ta'u as jira du. Ulamaa'onni du. Akkuma amma dura dabre waan inni reefu lakkaa'u san. Amaanaan nurra jiraa beekaa hadaraa waan isinitti himu. Nuti qiblaadhaa jechuu beekaatu. Waa laaffisanii laalinaa yeroo gariitu. Ilaa har'atti baalli ilmiin nu bira jira. Wani namni nu bira dhufuufis tanaaf. Waan san yoo ofirra wallaallee itti gaafatama saniin deemuu baanne bareedaan ta'u. Itti gaafatama san qabna. Duuti ni jirti. Duuti ni jirti. Duuti namallee ni rifachiifti. Namallee ni dhamaafti. Sahaabaa dachii garaan gale yoga nabiin du'e sallallahu alaihi wasallam. Madiinaan guyyaa dura isaan galan ni ifte. Guyyaa isaan du'an ni dukkanooyte. Daqiiqaa takkatti akka re'ee roobni itti roobee taanee jedhan sahaabaan. Amriin nu harkaa facaatee. Haa ta'u daqiiqaa gabaabaa walitti deebi'anii amrii isaanii wal qixxeessanii nama isaanii bakka kaayanii nagayaan deemaa turan. Har'a akkas nuti illee hin Guyyaa tokko asrii sa'a kudhanii gad teenyee alhada dabre guyyaa dabre kana. Ilaa magriibaa adda kaane eenyu namni bakka ishee aadan bu'u jennaan nuti illee bakkuma teenyu nullee ilaalchisuu baatu. Akka gamtatti illee akkuma ulamaa'ii nama gandaa tokkotti eenyu dhiiroo jennee rakkachaa turre. Galgala eegga inni na bilbiluu dubbiin tun akkana namuu akkanuma alaan alu jira rabbi nu furaa dhiisaa jenne. Har'a yeroo ishee aadam irrallee yeroon teenya hammaatutu mala lakkachi deemnu. Gara birootii mi beek balaan takka alarraa sodaan takka keessaa sodaan. Balaan alaa sodaannu aduwwi beekamtuudha. Humallee nun gootu duuba. Lan yadurruukum illaa adhaa. Balaan alaa lan yadurruukum illaa adhaa. Wa in yuqaatiluukum yuwalluukumul adbaar. Dhuguma beek. Fuula kee takkaa namni dhaabbatee waa siin jedhan. Akka agartee fuulatti namni waa siin jedhe. Aduwwiin alaa beekamtuudha. Makriin isillee beekamtuudha. Wayamkuruuna wayamkurullah. Taabba takka illee baatu. Sun achuma fashalta. Waan amata sadeen kana marqamaa ture. Marqamaa ture bakka sanitti. Marqa jangaadatillee mi marqa hulbataa tajaniin. Jangaannillee walii lama. Ummata kanaaf marqamaa ture. Amata sadirratti rabbiin qaxara cabsee Doosee isinirra katabamaa turte ani tiyyaa hin arge duuba. Silaa gartee baaraga biyyan bultu duuba. Way isin gootanii isintu godheessan. Juhudii xiqqoo takkaan balaa san rabbiin achii kaase. Ganallee hin deebitu. Laa kisra ba'da al-yawm. Akkasi beekaa kana. Zahaba kisra laa kisra ba'da al-yawm. Ana shakkii godhin hin jiru kisra as booda. Kisra hin jiru duuba. Wanni jiru qofti tokkummaa wal jaalala dirqama kabajanii wajji jiraachuu. Tun da'waa islaamaati. Da'waa islaamaati wanni zalaalam tahee ilaa qiyaamat deemu da'waa islaamaa qofatu. Namni da'waa faallaa deeme yeroo eeggata malee numa darbamatu. Yeroo eeggata. Aduwwiin alaa beekamtuudha. Aduwwiin keessaa nama ilaalcha fi fikira adda addaa qilleensarraa rimaya fuudhu. Sheekarraa himi beek. Qilleensarraa rimaya fuudhu. Akka allaattii takkaa jira janta qilleensarraa rimaya fuutu nuun jedhan dur. Mali beeynaa binuti. Gandumaan nu hime. Allaattiin sun gaafasillee jiraattuu baatu har'a nama taatee dhufte. Amma sii galee. Nama waa suufu. Feesbuukii fi wahirraa waa suufu. Nama immoo sababaan rakkoo biyyaa isa baaftee waa suufee deebi'e. Qajeello katabadhu. Waa suufee deebi'e irraa waa suufu. Kanaatu darasoota keenya keessa guute. Gowwaan waan magaalaan dhageesse jaartii dhoysa jammanaa. Gowwallee ta'uu nun beessitu. Gowwaan taanuu waan kana guyyaa tokko itti rakkatuuf deemna jennee odoo ulamaa'ii garitti alaan alluu balaan as geessitu. Namni ulamaa'ii balaaleeffatu, hadiin balaaleeffatu mataa mul'ifachuu eegale. Amantiin ummataa amantii eega abboota irraa dhaalamte qabatamtee deemtu ta balaa irraa hayyisaa deeman. Bar gaafa Imaamu Ahmad irraa kaasii ulamaa'ota dabree Shaafi'ii wayi takkaa balaan amantiin dhiifne bar kaan itti allafaa kaan katabbii raddii godhaa ka katabbii barbaachisu ka afaan barbaachisu afaan raddii godhaa ulamaa'iin balaa irraa fachisee nuun gahe waan kana duuba. Walumaaf gallame kana wayi waan amma ulamaa'itti himan qabaa kun. Arraddu alaa fulaan arraddu alaa kada hajaan sun zabana dubbiin katabbii ilaalchifte katabbiin deebisanii gaafa dubbiin haasawaa haasawanii deebisanii amantii nu harkaan gayan. Amantii tana ulamaa irraa dhaallee Sheekh Abdallaatu qoofaa Allah yarhamu. Qabnee deemaanii jirra. Balaa achii achi huurii uruudhaaf harkaan deemtu ta harka deebisuu tole jetti harka deebisaa ta muruu barbaadde muraadu. Katabi kanaa si hima. Quba deeffachuu abbaa dide quba irraa hambisaa achitti. Amantii tanarraa hayyisanii maaganni huuriin ummanni irraa dhugu tun maaganni ummataa ulamaa irraa gara ummataa deemu kun Namni maagada cabsu bishaan malaaqni namaa kennu namni dhokatee ooyiruu keessa cabsee badu hin jiru. Hin beektanii ooyiruu? Maagada eeydaa bira irra deemtee yoo kaan tokko cabsee miilan irra jettan laala akka itti cabsan illee minaa si himaa ta'u baay'ee miskiina. Maagada yaa'u miilan irra jettee bira kutta bishaan achiin ooyiruu gora ati baddee biraa deemta namtichi immoo hogga bishaan irraa citee ooyiruu irraa fiigaa dhufa. Hogga dhufu bishaan ooyiruu abaluu jira. Hin beekne gaa bishaan karuma cabse fakkaataa jee'us warra maagada cabsu. Huurii bishaan itti ciisu immoo uru tima ta'ee akka bishaan hin ciifne godhu nuutu kabajaa godhi jaan didu immoo kuni dirqama eenyuti namuu ganda ofii jirutti aalima taatanii ka ganda qabattanii teessan yoo gamaan nam tokko waan hin biyya teenya tun gaarii gaaroominni siitis gidee garii si rakkisatu gaaroominni daangaa dabre si rakkisatu intaltii Maal jedhaniini intaltii gaariin obboleessarraa ee wallaahi jechi sunillee fokkataadha. Hizaabarra yoo chuu waa jechuu dadhabde intaltii obboleessinuu ni kajeela jechuudha barmaanaan. Kana waa kalaame. Waan garaa bal'annuuf nam tokko amma har'a seenee kanumti har'a dhufu as dhaabbatee afaan bareedaa asitti yoo haasawe ammuma lafaa fiinee mataa dhungannatu. Boruu masgiidatti kenninatu. Eessaa dhufe maal namtichi kuni rabbii garaa saafii nu godhe humaan beeknu. Laakiin as booda akkasii gowwaa taanee deemuun barbaachisu. Namni barnootaa dhufe ulamaayii wajji taa'ee haa baratu. Ulamaayii jala taa'ee haa baratu. Dhorkaan hin jiru. Qaree haa deemu. Namni immoo balaa qabsiifatee deemu ganda keenya keessattis masgiida keessattis biyya teenyattis balaa san dhaabuu hin danda'u. Deemetuma biyya san dhaaba malee. Kuni aalama zigaalaa kana keessaa bayaatu. Aalama zigaalaa keessaa baya. Dhimma islaamaa isintu harkaa qaba. Gamtaa ulamaa'ii harkaa qabdan. Dilli biyyaa hadirree tanatti bahee shee Aadam awwaale sun rabbi rahmata isaanii haa godhu isin wajji jira. Mee waan birollee dhabdan amaanuma ummata sanii isinitti hin dhagayamu. Eenyu namni diin ummata sanii eegu? Eenyu namni diin ummata sanii eegu hin jee? Nama biroo jira. Maalitti beeka ummanni sun dalagatee diin gargaara. Dalagatee aalima gargaara. Darasoota gargaara. Maalitti rakkoo beeka? Akkamii beekee diin irraa dhorka? Isa isin namni wardiyyaan isaan qaban. Ganda fedhe keessa haa ta'u namni shanyii guduunfatee dhufe arra booda ooyiruun inni itti facaasu biyya teenya keessa hin jirtu duuba. Nin qaraa jee dhufa qara'u ilmi abbaa fedhe irraa sheekotiin tuulaan. Laakiin wahin facaasa yoo jee facaasuu hin danda'u. Arra kana jala murree galu sheeyni jeynummaa tanaani wanni sheeyni gammachuun fuula rabbii isaanii deeman. Waan tokko sodaatanii hin beekan. Nutuu yoo haala laaffifne us kijibaa siin jaan duuba. Sodaata kan qabu sheeyni. Wallaahi laa yakaafuuna fillaahi lawmata laa'im wallaahi. Sheekh Mahdiin ni yaadata. Dubbii tiyya taaliiqan godhinaa nuun jee sheeyni. Hogga muhaadararra yaadu. Sheekh Mahdiin sheeyni akki jechuun sheekhaa sheeyni wanni akkana jaaniif hogga Sheekh Mahdiin jee a'aa dubbii tiyya taaliiqan godhinaa jettu. Sheekh Muusaan ammoo an harkumaan nan tuqinaa nuun jedhu. Waan lamaan isa qabannee beek. Sheekh Muusaan isaa waazii oowwe kana akka wanni kun Umar kun moggaa bahee tuquu fedha. Lafa jala dhaabbate an harkumaan nan tuqinaa jedhe. Kana hogganaa sheeyni dubbii tiyya taaliiqan godhinaa jedhe. Lamaan kana beeknee fi beek. Akkasitti deemaa turre. Zamanni luynummaa kute, zamanni ija lafa kaayanii odoo badii argan bira dabran kute, zamanni arra galanni ummanni Sheekh Aadam awwaale, galanni ummata kanaa odoo nu waa takka nuu godhuu baatanillee, galanni kun qiyaamatti nurraan ba'u. Galanni duniyaan guutuun irraa ajaa'ibde maalumaa du'ee arra Habashaa keessa. Bara yaa jiran yeroo gabaabatti dheerate malee silaa waa gizee biroo wajji haasofna. Duniyaan tun guutuun maali namni Itoophiyaa irraa har'a du'e ka jiruun nuti hin beekin ka eega du'ee beeyni kun maal jedha. Waan biroo wallaalanii waanuma feesbuuk irra jiru san sheer godhu seeni namni hin beeyne hunditu. Taaziyuma san sheer godhu Dr. Zaakir Naayik ka jedhe isaatu sheer godhe. Seenaa dalage uummanni keenya. Duuti jiruun sheekalleen seenaa taate duuti isaaniilleen seenaa taate. Isaaniif hin boonyu nuti. Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Kanaafuu inshaallah bifa kanaan waan gamtaan jiru wata kan taatanii dhiira jajjabduu tanaatu unoo fuula keenya dura jira. Dhiira jajjabduu as keessa jira eegumaarraa an arruman sabbareewu eega walgahii dhufne duraan nama kana hundi ni irraanfadhetu. Wallaahi yoo dhugaa feetan. Rifaatuun sun nama na irraanfachiifte. Illaanuu namni ni jiraatan amma oggora kan laale baguma narraas dhufee oduu. Namni ni jiraatan irra deebi'eetiin haarawaan naa galee. Rabbiin barakaa ummata ulamaa isa jiru kana keessa Rabbi barakaa nuu haa kaa'u. Guyyaan irraa guyyaa jabaa ture. Isinirraa gabaabsee ani. Obboleessi mucumti keenya tokko naggaadeen xiqqaan baasii har'a ulamaa'iin as dhufe tanas tinaaspoortii irraa kaasee Mucuma tokko keessantu ba'ate waan kana duuba. Ilma sheekotiiti beek. Guyyaa ilma keessanillee Allahu akbar hin jettan, aamin isin jettan, an anuma dhibe akkaataan keessa wallahi. Ispoonjii waraabaniituma usuu, liqimsaniituma usuu. Eessa jira wanni kanaa duniyaarra? Naggaadeen kun, tokkichi kun, naggaadee islaamummaan galteef jechuudha. Har'a guyyaan na laalchisa. Har'a guyyaan guyyaa sheeka keenya sheek Aadami. Har'a guyyaan sheekotii teenyaati. Je'ee mucaan kun. Guyyaa kana akka inni nuti asii walii qabamnu haala mijeessuun mucaan kun naggaadee waa hubatte jechuudha. Rabbi barakaa isa keessatti haa godhu. Naggaadee biroo bar naggaadee miseensa qabna. Miseensa shahaadaa. Miseensa shahaadaa qofa bar. Shahaadaaf ni lakkaawwanna. Ammoo waan birootiif naggaadicha birootii beekinni miseensa qofa lakkaawwanna. Lakkaawi maal maal jechuun dilli maga waan isinii dhaamu. Naggaadeen darajaa miseensa irraa baatee darajaa nama shari'aa fahmeetti deebi'uu qabdi. Akka mucaa kanatti. Rabbi barakaa isaa haa godhu. Rabbi isa haa guddisu. Faana barakaadhaa ta ulamaa'ii har'aa tanarraa argamte mucaa san Rabbi haa agarsiisu. Jiruu isaa ta barakaa Rabbi haa godhu. Akkuma har'a gamtaa ulamaa'itti illee yaaddoytan bakka sheeka keenyallee itti yaaddoytan je'eetiin yaada akkasuman kajeelallee Hadaraa bakki sun akka nutti qaawa hin taane aalimni bakka isaanii san darsii isaan itti dhaaban san achumarraa kaasee oofu sanillee dhuma gootan je'etin amana. Kalellee bakka san dhaqeen ture hawaasallee taaziyaa godhee biraa deeme. Qalbiin teenya egaa amma bakka san jirti. Sanillee ni godhan ulamaa'iti as jira. Sodaa takkallee irraa hin qabnu. Jazaakumullahu khayran. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Laki. Sheekh Musa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Insha Allah warra sagantaan tun akka bareeddu nu cinaa dhaabbatee mootummaa naannoo Harariitiis tahee bulchiinsa Harargee Bahaa akkasuma naggaadee obboleessa keenya haa baasii tana baase hundaahuu galatoonfachaadha. Rabbiin barakaa isaan keessa haa taasisu. Umrii isaaniitirraa gammachuu, fayyaa isaaniitirraa gammachuu, ilmaan isaaniitirraa gammachuu, warra biyya bulchuus bulchiinsa isaaniitirraa gammachuu Rabbiin isaan haa kennuufi. Sagantaa teenya insha Allah tanumarra goolabnaa. Sagantaa ni goolabna jennaan na duraa cufame, fayyaan harkaa hin tuqin na duraa cufame. Kanumarra goolabna insha Allah du'aayiidhaan cufnaa. Du'aayiin mee sheeyni keenya Sheekh Jamaal Abdullaa Hassan du'aayiidhaan nu haa cufu kalimaa gabaabdu insha Allah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Achumaa bani jira. Iddoo laganaa achi miilumaan asinichi baanaa jira. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. والقى خير جنا والقى برخ ربنا وهقره والقى برخ ربنا وهقره والقى قرتي warri samiitis gartee itti firaayitii nu godhu nu haa godhu. Rabbi nurraa haa jaalatu, Rabbi nurraa haa jaalatu. Amaanaa tanaas Rabbi haa gargaaru, Rabbi nu wajji haa ta'u, Rabbi nu wajji haa ta'u, Rabbi biraan hafin, Rabbi wajjiin haa ta'u, Rabbi kobu gad hin dhiisin. Warra maranne kanaas Rabbi warra samii maratame Rabbi haa godhu, warra Rabbiin marate Rabbi haa godhu, warra samiin maratame Rabbi haa godhu. Rabbiin qabuula Jibriilitti haa lallabu, Jibriil warra samiitti haa lallabu, warri samii warra dachiitti haa lallabu, qabuula Rabbiin lafa haa kaa'uuf, jinni insiin haa taqabbaltu. Hundinuu warra jala yaa'u Rabbi nu haa godhu, hundis warra qaalii isaanii taqabbalu nu haa godhu, isaanis warra Rabbiin gartee fuula dura oofu haa godhu, warra Rabbiin biraan hafne haa godhu. Itti kaanis ka Rabbiin bira jiru, gargaarsaanis ka Rabbiin bira jiru Rabbi haa godhu. Rabbiin biyya teenya gartee biyyoo nagaa nu haa godhu. Diin kana Rabbiin nu haa nassaru, diin kana ol nu haa fuudhu, diin kana sireerra nu haa baasu, nuus jala ol haa baasu. Subhaana rabbika amma yasifuun. Masha Allah iddoon laaqanaatis.